waaqayyo abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokko ameen. Jaallatamoota maatii Kiristoos kan taatan Kiristoos ofiisaaf Kiristoos jedhamee anaaf isiniin kiristaana kan nu jechisiise ofiisaaf ilma jedhamee anaaf isiniin ilma oliikuu kan nu jechisiise nagaa galata waaqayyo akkam jirtu nagaa galata waaqayyo hunduma keenyaa isiniin haa ta'u. Illee walaloo dheeraa qabaadhee osoo hin ta'in inaaffaatu keessa koo bule. Innis inaaffaa foonii osoo hin ta'in inaaffaa fuura. Obboleessi keenya daakuniin gizee hundaa walaloo walalaa karaa warra shamarranii immoo walalleen beeku. Kanaaf jedhanii inaaffaan keessa koo bule malee waan tokko beekee miti na dhaggeeffadha. Ashamaa akkam jirtu amantoonni keenya, abbootii farmootiin maanguddoonni keenya, dargaggoof mucooliin faarfattoonni keenya, baga nagaan dhuftan mana amantaa keenya, baga nagaan dhuftan mana amantaa keenya. Fayyisa addunyaati mana amantaa keenya, fayyisa addunyaati waaqayyo abbaan keenya. Inni nu ilaala tokko tokko keenya, dafeetu dhagaa hunda kadhaa keenya. Isheen nuuf guuta hirruu mana keenya. Mee kottaa hin teenyu nuti mana keenya, sanbatanii deemna mana waaqa keenya. Dhagneetu itti mannaa ba'aa cubbuu keenya, nurraa ni salphisa waaqayyo abbaan keenya. Boonyee itti mannaa gadda garaa keenya, Kiristoos nu faqa lolaa mimmaan keenya, Kiristoos nu faqa lolaa mimmaan keenya. Gooftaatti amannaa nuti hundi keenya, eebbisee nuuf kenne inni bara keenya. Galata jedheetan ani nan jalqaba, olmaan nuuf godheef ani deebiin dhaba. Deemsa karaa kootiif isa dura qaba, fayyisaa addunyaa maqaa isaa lallaba, fayyisaa addunyaa. Deessu haadha koofis kabajanan qaba, haadha koo Maariyaamiif jaalala isheen qaba, haadha koo Maariyaamis jaalala isheen qaba. Egaa yaa namoota waaqayyoon qabanne tokkoof lama taanee maqaa isaa waammanne sadii jennee baanee hundaan tokko taane biyya hundaarratti nuti wal barbaanne bakka jirru hundaatti fira waliif taane bakka jirru hundaatti fira waliif taane bara dheeraadhaa fi diinaan cunqurfamne tasuma ayyaanne yarra geenya jenne kan kanaan nu ga'e waaqa kabajanne boris ni dhaabbanna hundee jabeeffanne kunoo ni gammanne ifatti ni baane fayyisaa addunyaatiin seexana boojine. Egaa yaa namoota mee kottaa nu banna maqaa waaqa uumaa mee salphisina innoo nama miti indoo gongorina fayyisaa addunyaati tasan dagatina kottaa tokko taana wallaalaa gorfanna wal jibbiinsa dhiisnee jaalalaan jiraanna. Amale barbaachisaa malee waaqayyo siyaa eebbisu egaa kaanee hundumti keenya faarfannaa. Eshi mallattoo bilisummaa koo fayyisaa addunyaa siuma abbaan koo har'uma faarfannaan kunis kan gadhiisame gatii kanaatii fi har'uma ammuma waaqayyo hafuura isaa nu kenneetu hundumti keenya wajjin faarfannaa maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu amanne mallattoo bilisummaa koo. Fayyisaa addunyaa
simannaa keenya garannaa keenya nuuf simatu waan nama gammachiisudha. Waaqayyo Fayyisaan Addunyaa yeroo hundumaa halkaniif guyyaa kan nu eegu fannoo irratti kan nu fannisame bilisa nu baasee galanni isaaf haa ta'u. Ammallee yaada keenya hundumaa inni nuuf simatu